Jireenya namaa laaqina. Ati garuu an saayibummaa fi si beekaa maqaa nama. Saayibummaa ta'e samiin dhayi saayibummaa. Awwoo haasa kam fiddu akkam. Yoo yaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkam jirtan isin jechaa kan daawwachaa jirtan YouTube chaanaalii Maammeen Beej YouTube jedhuudha. Egaa akkuma isin beektan ana TikTokaa fi Facebook qofa irratti na beektanii har'a garuu YouTube banadheen jira. Prank irratti hojjechuuf hin deema viidiyoo kiyya dura. Prankiin kunis maal isinitti fakkaate hiriyaa kiyya yookaan waahila kiyya anne prank irratti hojjechuuf gandasaa gandee jechuudha. Achiin jira. Akkamiin beektanii anneen kun hedduu shamara sodaata dhalaa sodaata. Har'a ammoo hiriyaati Naatolii biyya alaatii siin fuudha jechuudhaan maallaqa baay'ee irraa nyaattee jirta. Akkamitti nama akkas gootaa jennee anneetiyuub waliin waan inni jedhu maal sitti fakkaataati? Ni boya mi malaalaga. Angama kiyyaa ni boya jeeti yaada bu'aan beekamaninu ni boga jeeti yaada yoo bo'ees bakka dhiifamumaan gaafadha. Kanaafuu nu lameenuu garuu prank yaalleen beeynu viidiyoo duraatti reaction aanne waliin halaallu ni dawwallaaf jechuudha amma. Ya dawwallaaf. Hello. Anne. Laudhu rafa jechuudha. Godheetiin jira. Anne. Ganda jira ulaati isin dura jira bara. Dafi haabilisi. Fardii fi si barbaade bara. Hayyee ulaa duraan jira hayyaa. እና ጋይስ ካሜራን keenya dhokoifannee jirra. Inni immoo gannuuf haa ba'u. Meegaa waan jiru waliin laalla. Har'a garuu isaa si cafaquun nan mul'achuu jira. Saniifuu let's go reaction isaa waliin halaallu. Har'attu manaa eegaa. Ani Bisa. Alhamdulillah. Saya kabdat. Maal mana maa waliin seenne ati ala dhaabbatta. Ambare isa kutee jira mana sini. Mana ol seenuu qabda gaasa'e. Nage. Dhimma jabaa fi sigara dhufeerra. Maal? Dhimma fardi. TikTok booda deebiin osoo. Dhimmi jabaan TikTok booda deebiin. Wala ara TikTok amti. Fuudhuu deegaa. Fuudhaas miti. Waan guddaa kakaafiis barbaade saayiboo. Fuulli siinatti aaree miti yaa. Isin? Meelaa bareechi. Fuulli siin aaree miti. Anne bareechi ilaali. Dhagaye. Fuulli siin aaree miti. Dhimmi guyyaa guutuu si barbaada oleefis dhimmi ansi dawwaleefis dhimma biraan jiru. Michoota nu fuula keessa ilaali bareechi. Yaa maana laalchista dhibbata kanan qaqqaanfachiisin gaa. Si qaanfachiisu. Amuuriin duraa daabii. Anne dhagaye. Assalaamu alaikum anas naacha. Anne qalbii boodatti deebitaa dhiisi. Likkitti fuula sii keessa. Maaliif ilaalaan maali ajijatiyya narraa kireeffattee ilaalaan nu fattee gaasisaa irratti. Anne nan beektu. Dhiisati rakkoon qabu. Qoy anne laa saayibummaanis bika qabdi. Laa dhagaye inni na fitachiisu dura saayibummaan bika qabdi. Obbolummaan bika qabdi. Maali qoy saayibummaa jaboo jechuun akka nama beekuun godhatiin isin asirraatan nan wanti si barbaadeefis kanuma akka nama hin beekneen godhatiin naamusaan nan dubbadhu. Haa fuula keessa ilaali bareedu. Maali? Beetu jechuuti. Hin beekun. Na baariyaa miti gootee akka nama bakka. Haa amma si taayimtu guutuu dhaggeeffadhu irraa. Maali? Timadhu waan akka sodaa malee anaas si bira jira. Anne nan beektu. Simbeeka. Anne si fuudha naannettee maallaqa jilasan. Narraa nyaattee amma si beeku naannetta. Kana dhaabaa gash. Guyyuu maali si amma woo. Si damaran fuula kee ilaaleetiin beekaan Anne fattee gaa mudee kanaan fadhaan wallahi fattee. Hayi. Sin jaaladhaa manaa obbolee.